waaqayyoon kan galateeffatan abbootiin koo luboota obboleewwan koo daaqonoota akkasumas guyyaa 48 cuuphamtanii aangoo mucummaa Sillaasee kan argattan saba waaqayyoo kan taatan sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuudhaaf mana qulqullummaa kana keessatti kan argamtan hundumti keessan maqaa gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoosiitiin nagaan isin gaafadha. Sagalee keessan hin dhaga'amu. Qophaa'ame deebii kennuudhaaf qophaa'a. Akka booltanii, akkam turtanii, akkamiyyuu dhageessan. Galateeffamuun amala waaqummaa isaa kan ta'e jiraataa fi jiraachisaan waaqayyo gooftaan keenya addunyaa badii fi cubbuun itti baay'ate sana keessaa adda nu baasee bakka qulqulluudha kan nu fide sagalee isaa akka dhageenyuu fi sagalee barannu kanaan dhaaltuu mootummaa isaa akka taanu hunda keenya nu gargaaree hunda keenya nu jajjabeessee guyyaa kanaan kan nu ga'e waaqayyo abbaan keenya waaqayyo gooftaan keenya waaqayyo fayyisaan keenya maqaan isaa baraa hanga bara baraatti kan kabajamee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Ilma waaqayyoo geessee haadha waaqayyoo kan taate haadha keenyas kan taate dubree qulqulleettii maaramii kadhannaanii fi eebbi ishee nu wajjiniin jira waan ta'eef maqaan haadha keenyaa baraa hanga bara baraatti kan kabajamee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Akkuma kitaabni qulqulluun nu barsiisutti kabaja kan barbaachisuuf kabaja kennaa ulfina kan ta'uuf ulfina kennaa jedhamee waan barreeffameef ergamootaaf tolootaaf wareegamtootaa fi qulqulloota hundaaf waaqayyoon akkuma isaan kabajetti maqaa fi yaadannoon isaanii baraa hanga bara baraatti kan kabajamee fi kan yaadatamee nuuf haa ta'u ilil jedhaatii waaqayyo galateeffadha. Baga keessan Tsoomii yeroo hiikamu osoo hin ta'in yeroo qabamu baga keessan kan namaan jedhamu. Maaliif namni erga hiikee booda yookaan immoo tsoomii sun erga hiikamee booda eeyyama fooniitiin, fedha fooniitiin, jaalala fooniitiin akka addunyaatti jiraata malee eeyyama waaqayyootiin, sagalee waaqayyootiin, dubbii waaqayyootiin jiraachuu waan hin barbaanneef guyyaan 10 kun, guyyaan 16 kun sagalee waaqayyoo kan ittiin dhaggeeffannu, qalbii keenya kan ittiin jijjiirannu, kadhannaan keenyas fuuldura waaqayyoo ga'ee akka deebii nuuf kennu laphee qulqulluudhaan tsoomii guddaa kana akka soomnu waaqayyo gooftaan hafuurri qulqulluun hunda keenya nu haa gargaaru. Ameen jedhama. Akka eeyyama waaqayyootti daqiiqaa muraasaaf sagalee waaqayyoo ni barannaa. Kan nu barsiisu waaqayyoodha. Kan nu gorsu waaqayyoodha. Waaqayyo abbaan keenya, waaqayyo gooftaan keenya umrii keenya irratti umrii nuuf dabalee akka gaabbii gallu, akka qalbii keenya jijjiirannu, akkasumas immoo sagalee isaa erga dhageenye booda isa baranne kanaan, isa dhageenye kanaan mootummaa isaa akka dhaallu hunda keenyaaf nuuf eeyyamee bakka qulqulluu kanatti erga nu fidee booda daqiiqaa muraasaaf waaqayyoon nu barsiisa. Eenyutu nu barsiisa? Eenyutu nu barsiisa? Waaqayyo nu barsiisa. Mata dureen barumsa keenyaa kan ta'u ergaa qulqulluu Yohaannis isa jalqabaa boqonnaa 5 lakkoofsa
afur irratti kan jiru kaasuudhaan sagalee Waaqayyoo ni baranna. Ergaa Yohaannis isa jalqabaa boqonnaa 5 lakkoofsa 4 hanga 5 kan jiru lakkoofsa 2 kana isarratti barreeffamee kan jiru sagalee Waaqayyoo maal jedhaa? Addunyaa kan moo'u amantaa keenyaa jedha. Addunyaa kan moo'u eenyudha? Addunyaa kan moo'u eenyudha? Amantaa keenyaa jedha. Jecha kana kan dubbate qulqulluu Yohaannisidha. Akkuma hundi keessan beektan qulqulluun Yohaannis duuka buuta Gooftaa fi Fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos isaan kurnan lamaan sana keessaa tokko kan ta'e abbaa isaa dhiiseet, mana isaa dhiiseet, qabeenya isaa dhiiseet, qurxummii kiyyeessuu sanas dhiiseet, jireenya isaa hunda dhiiseet Gooftaa fi Fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos nama ta'ee addunyaa kanarratti erga mul'atee booda ati koottuuti na duuka deemi, koottuuti na wajjiniin jiraadhu, umrii keetii jalqabdee hanga har'aa qurxummii kiyyeessaa jiraatteetta, amma garuu wangeela mootummaa Waaqayyoo lallabuudhaaf, wangeela mootummaa Waaqayyoo barsiisuudhaaf, dubbii sagalee Waaqayyoo addunyaadhaaf himuudhaaf koottuuti ana wajjiniin jiraadhu jedhee Gooftaa fi Fayyisaan keenya erga waamee booda Kiristoos wajjiniin nama jiraatedha Yohaannis. Yohaannis kitaaba qulqulluu keessatti kitaabota 5 qaba. Kitaabota meeqa qaba? Kitaabota 5 qaba. Inni jalqabaa wangeela qulqulluu Yohaannis kan jedhamu yoo ta'u, isaan sadan immoo ergaa qulqulluu Yohaannis isa jalqabaa, isa lammaffaa fi isa sadaffaa kan jedhamu, akkasumas immoo inni shanaffaan mul'ata Yohaannis kan jedhamu kitaaba qulqulluu isa xumuraa irratti kan argamuu fi waa'ee dhufaatii Iyyasuus Kiristoos akkasumas immoo waa'ee bara dhumaa kanaa ta'udha. Kanaaf kitaaba qulqulluu keessatti kitaabota 5 kana kan barreesse qulqulluu Yohaannisidha. Eebbiin isaa hunda keenya irraa haa bu'u. Yohaannis Gooftaa wajjiniin erga jiraatee booda duuka bu'oonni kamisa galgala Gooftaa dhiisanii erga baqatanii booda isaan hunda keessaa adda ba'ee Iyyasuus Kiristoos waan jaalatuuf hanga fannootti, hanga qaraaniyootti Kiristoos wajjiniin kan ture Yohaannisidha. Hanga qaraaniyootti erga deemee booda qaraaniyoo ga'ee fannoo Gooftaa Iyyasuus Kiristoos jalatti haadha keenya dubroo qulqulleettii maaranii addunyaa hunda bakka bu'ee isheen kun haadha kooti, ana wajjiniin jiraachuu qabdi jedhee Kiristoos irraa imaanaadhaan kan fudhate, mana isaattis kan simate qulqulluu Yohaannisidha. Akka barsiisummaa mana amantaa keenyatti fooniin hin duune gara Waaqayyoottis deemeera jedhamee ni barsiifama. Wangeela qulqulluu Yohaannis boqonnaa 21 irratti Gooftaa fi Fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos isaan kana keessaa namoonni isaan tokkoon hanga namni dhufuutti lubbuudhaan ni jiraatu jedhee waan dubbate akkaataa sanaan illee kan barsiisan jiru. Waa'ee qulqulluu Yohaannis kana erga dubbadhee booda ergaa isaa isa jalqabaa mata duree kaasne sana ilaalleetiin wajjin barannaa hafuurri qulqulluun hunda keenya wajjin haa ta'u. Maaliif namni hafuura qulqulluudhaan yoo guutame malee sagalee Waaqayyoo hubachuu hin danda'u. Na dhaggeeffachaa jirtu fedha fooniitiin hin ta'u, eeyyama fooniitiinis hin ta'u. Namni kamiyyuu sagalee Waaqayyoo hubachuudhaaf hafuura qulqulluudhaan guutamuu qaba. Eeyyama Waaqayyootti of kennuu qaba. Kanaaf akka eeyyama Waaqayyootti ergaa Yohaannis
isa jalqabaa boqonnaa 5 lakkoofsa 4 irratti qulqullichi Yohaannis yeroo dubbatu maal jedhee addunyaa kan lo'u amantaa keenya jedhe. Amma namni baay'een injifannoo ni barbaada, amantaa dhabuu hin qabu. Akkasumatti injifachuudhaaf maaltu barbaachisa? Amantaatu barbaachisa. Jalqaba irratti boqonnaa 5 lakkoofsa 1 jalqabee yoo ilaaltan namni kamiyyuu Iyyasuus Kiristoos Waaqayyo akka ta'e, Iyyasuus Kiristoos Gooftaa akka ta'e, Iyyasuus Kiristoos uumaa akka ta'e, Iyyasuus Kiristoos nama fayyisuudhaaf nama ta'ee addunyaa kana irratti fooniin akka mul'ate namni hin amanne qormaata kamiyyuu injifachuu hin danda'u jedhe. Kanaaf erga kana dubbatee booda namni Kiristoositti amane, Kiristoos ilma Waaqayyoo akka ta'e, Kiristoos Waaqayyo akka ta'e, Kiristoos uumaa akka ta'e namni amane addunyaa injifachuu ni danda'a. Addunyaa kan injifatu yookaan addunyaa kan mo'u amantaa keenya jedhe. Kana keessatti waa lama hubanna. Inni jalqabaan amantaan maali kan jedhu. Inni lammaffaan immoo amantaa kana eega beeknee booda amantaa kanaan maal argannaa kan jedhu. Lamaan kana beeknaan nu gaarraa. Akkuma keessan beektan addunyaa kana irratti amantoota kan jedhaman yookaan immoo maqaa amantaatiin kan hundaa'an baay'eetu jiru. Qulqulluun Phaawulos ergaa isaa gara Ibrootaatti kan erge boqonnaa 11 irratti bal'inaan waa'ee amantaa fi waa'ee abbootii amantaa barreesseera. Akkuma hundi keessan beektan kutaan kun yookaan immoo ergaa qulqulluu Phaawulos gara Ibrootaa boqonnaa 11 irratti kan barreeffame hundi isaa kan dubbatu waa'ee amantaati. Waa'ee maalii dubbata? Waa'ee maalii dubbata? Na dhaggeeffachaa jirtuuti? Waa'ee amantaa dubbata. Maaliif? Jireenya keenya keessatti amantaan barbaachisaadha. Namni waa'ee amantaa barate amantaadhaan jiraachuu danda'a. Waaqaafis amanamuu danda'a, namaafis amanamuu danda'a, ofiifis amanamuu danda'a. Kanaaf namni waa'ee amantaa hin beekne, hiikaa amantaa hin beekne, dubbii amantaa kan hin beekne akkamitti Waaqayyotti amanuu danda'a? Kanaaf Waaqayyotti amanuudhaaf waa'ee amantaa beekuun barbaachisaadha. Amantaa jechuun dhaabbilee addunyaa kana keessa jiran jechuun amantaa jechuun namoonni 10, 50, 100 ta'anii 1000 ta'anii gurmaa'anii waldaa tokko uumanii ishii keessatti guyyaa fi halkan kan iyyanii miti amantaa jechuun. Amantaa jechuun waan hin mul'anne sana, waan ija keenyaan hin agarre sana akka jirutti amanuudha amantaa jechuun. Dhaggeeffachaa jirtuuti? Akkasiin eeggaluun amma fakkeenyaaf namni Waaqayyoo ijaan argee jira. Nuti Waaqayyoo ija keenyaan hin agarre. Garuu Waaqayyo akka ta'e, Waaqayyoon uumaa akka ta'e, Waaqayyoon Gooftaa lafaa fi samii akka ta'e, Waaqayyoon isa mul'atus isa hin mul'annes hunda isaa bakka hin jirrerraa gara jirutti fidee kan uume Waaqayyo akka ta'e kan beekne amantaadhaan. Kanaaf amantaa jechuun waan ija keenyaan hin agarre sana Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 1 hanga lakkoofsa 5 bal'inaan barreeffameera dubbisaa. Amantaa jechuun jedhe waan ija keenyaan hin agarre sana, wanta hin mul'anne sana akka jirutti yookaan immoo akka arginetti amanuu yookaan hubachuu yookaan fudhachuu jechuudha amantaa jechuun. Nuti kana keessa jirraa kan jedhu sana of laaluun barbaachisaadha. Maaliif nuti yeroo ammaa milikkita garaagaraa barbaanna, mallattoo barbaanna,
wanta ija keenyaan arginu barbaanna. Nuyi amantaa kamitti fakkaatu namichi wayii rifeensa isaa guddisee dhufeetiin asii yeroo seexana argisiisu isaan nuti amantaa kamitti fakkaatu. Amantaa jechuun garuu akkasumiti. Akkasumiti. Amantaa jechuun waaqa ija keenyaan hin argine sana argineerraa. Waaqa hin beekne sana beekneerraa. Samii ija keenyaan ilaallu kana kan uume isadha. Lafa irra teenya kanas kan uume isadha. Lafaa fi samii qofa osoo hin ta'in nuyi illee bifaa fi fakkeenya isaatiin kan nu uume waaqayyodha jedhanii dubbii kana simachuun, dubbii kana fudhachuun, dubbii kana amanuun erga amananii booda ittiin jiraachuu jechuudha amantaa jechuun. Qulqulluun Phaawulos erga kana dubbatee booda maal jedhee inni mul'atu kun lafaa fi samii hundumti isaa bakka hin jirrerraa gara jiruutti fidee kan uume sagalee waaqayyoo akka ta'e amantaadhaan nu hubannaa jedhe. Maal hubannaa? Amantaadhaan hubannaa. Kana jechuun maal jechuudha? Uumamtoota biyya lafaarra jiran hunda isaan beeknuuti hanga beeknuu beeknu. Uumamtoota biyya lafaarra jiran kana hunduma isaa isa nuti argines isa hin agarres, isa beeknus isa hin beeknes, isa dubbatus isa hin dubbannes, isa lubbuu qabus isa lubbuu hin qabnes hunda isaa bakka hin jirrerraa gara jiruutti fidee kan uume sagalee waaqayyoo kan jedhame Iyyasuus Kiristoos akka ta'e amantaadhaan nu hubannaa jedhe. Maaliin hubannaa? Maaliin hubannaa? Amantaadhaan. Isa kana hunda qofa miti saba waaqayyoo. Waaqayyoon guyyaa ja'affaa irratti bifaa fi fakkeenya isaatiin nama godhee akka nu uumes kan hubanne amantaadhaan. Kanaaf nuti bifaa fi fakkeenya waaqayyootiin uumamne. Na dhaggeeffachaa jirtu namoonni tokko jaldeessa irraa suutuma suuta dhufnee kan jedhan jiru. Lakki nuti jaldeessa irraa miti kan dhufne. Jaldeessi jaldeessuma namnis namuma. Na dhaggeeffachaa jirtu miti. Jaldeessi kan dhalchu jaldeessa malee nama miti. Jaldeessi namarraa hin dhalatu namnis jaldeessa irraa hin dhalatu. Saayinsiin garuu akkasitti amana. Maaliifini waa'ee dubbii amantaa waan hin beekneef, waa'ee dubbii sagalee waaqayyoo waan hin beekneef. Nuti garuu kitaaba qulqulluu irratti hundaa'uudhaan sagalee waaqayyoo barachuudhaan akkasumas immoo amantaadhaan waaqayyoon bifaa fi fakkeenya isaatiin akka nu uume kana beekna. Maaliif seera uumamaa boqonnaa tokko lakkoofsa 26 irratti Sillaaseen akkas jedhe. Isaan dura waaqayyoon yeroo waan hundumaa uumu dubbiidhumaan uume. Lafaa fi samiin haa ta'u jedhee akkasuma ta'e. Na dhaggeeffachaa jirti. Bishaan lafa hanga samii ilaaltan kanatti dhaabbatee ture bakka lamatti haa qoodamu jedhe waaqayyo. Bishaan inni tokko gubbaatti hafe inni tokko immoo lafa irratti hafe. Inni lafa irratti hafe sunis walii sassaabamuu jedhe waaqayyo. Ajajuma dabarse. Lafti isaa biqilchitu jedhe. Hunduma isaa sagalee isaatiin dubbachuudhaan yookaan ajajuudhaan erga uume booda waaqayyoon guyyaa ja'affaa irratti garuu marii jalqabe. Maal jalqabe? Koottaa bifaa fi fakkeenya keenyaan nama uumnaa jedhe. Eenyu uumnaa? Nama ta'e maaliif hin jenne? Waan kabaja qabuufi namaaf. Isumayyuu bifa isaatiin fakkeenya isaatiin isa nu fakkeessee nu uumuudhaaf Sillaaseen marii jalqabe koottaa jedhe bifaa fi fakkeenya keenyaan nama uumne jedhee guyyaa ja'affaa irratti waaqayyoon bifaa fi fakkeenya isaatiin nama uume isa kanas kan beekne yookaan kan hubanne amantaadhaan. Maaliin isin jedhe? Anu jajjabachaa jira. Maaliin hubanne? Sagalee keessan ol kaasaa. Maaliin hubanne? Maaliin beekne?
Galanni fulfinni waaqayyoo fi haa ta'u. Ililcha waaqayyo galateeffadhaa. Kan ililchitan waa lamaati. Inni tokkoffaan waaqayyo galateeffachuudhaaf, inni lammaffaan immoo kan Rabbi si yoo jiraate dammaqsuudhaaf. Waaqayyoon bifaa fi fakkeenya isaatiin akka uume amantaadhaan beekna. Kanaaf amantaa jechuun wanta nurra ture sana yookaan wanta nuti ija keenyaan hin agarre sana, wanta nuti hin beekne sana, wanta nuti hin ilaalle sana akka jirutti amananii fudhachuu jechuun amantaadha. Isa immoo kan beekne waaqayyoon amantoota biyya lafaa hunda isaa bakka hin jirrerraa gara jiruutti fidee akka uume kan beekne amantaadhaan. Qulqulluun Phaawulos Ibroota boqonnaa 11 lakkoofsa 1 hanga lakkoofsa 5tti erga kana dubbatee booda namni kamiyyuu amantaadhaan malee Waaqa beekuu hin danda'u jedhe. Eenyu beekuu hin danda'u? Eenyu beekuu hin danda'u? Waaqa beekuudhaaf amanuutu isarraa eegamaa jedhe. Lakkoofsa 6 Waaqayyummaa isaa beekuudhaaf, kabajaa isaa beekuudhaaf, aangoo isaa beekuudhaaf, ulfina isaa beekuudhaaf, teessoo isaa beekuudhaaf, waa'ee waaqummaa isaa beekuudhaaf kan nurraa eegamu maalidha yoo jenne saba Waaqayyoo inni jalqabaa amantaadha. Amantaadha. Abbootiin keenya ragaa kan boqonnaa 11 irratti jalqabuma Abeeli jalqabee hanga abbootii sadumaa hunda isaanii seenaa isaanii bal'inaan kan nutti ta'e isaan amantaadhaan addunyaa injifataniiru. Amantaadhaan maal injifataniiru? Namni bisa amantaadhaan maal injifatan? Addunyaa injifataniiru. Nuti har'a qormaanni nutti baay'ateera. Jireenyi qormaataa waa'ee qarshii qormaataa, waa'ee biyya lafaa qormaataa, wanta amma ilaaltan kun qormaataa, qormaanni nutti baay'ateera. Kanaaf kana muu'uudhaaf maaltu barbaachisaa? Amantaa. Amantaan kun immoo abbootiin keenya jalqaba addunyaa kanatti injifatanidha. Ameen Qaayeelii caalaatti aarsaan isaa Waaqayyo fuulduratti fudhatama kan argate amantaadhaan. Maaliinis hin jedhu inni sun qamadii fi inqirdaada walitti makeetiif maali silaa qixxaa kana Waaqayyoon hin nyaatu jedhee itti hin akkanatti ofirraa baasaa ta'eetiin Qaayeel aarsaa dhiyeesse. Abeel garuu aarsaan kun kan dhiyaatu Waaqayyoodhaafi. Eenyuudhaafi? Waaqayyoodhaafi. Kan fudhatus Waaqayyoodhaaf. Waaqayyoon immoo kennuus fudhachuus ni danda'a. Aangoo qabaa. Namoonni isa kan jedheef of eeggannoo guddaadhaan, gabbii guddaadhaan, akkasumas immoo jaalala guddaadhaan wanta eegu sana keessaa filatee hoolaa tokko Waaqayyoon dhiyeesse. Waaqayyoon garuu jalqaba kallaa hoolaatii qamadii miti. Laphee Abeelii fi laphee Qaayeel ilaali. Namoonni tokko isaan gaaffiin galanii qarshii eegumanii kiristaanaatti. Waaqayyoon qarshii kennan jalqaba keessa keenan. Keessi kee jaalala qaba. Keessi kee tokkummaa qaba. Keessi kee amantaa qaba. Jireenyi amma yaadaa jirtu kun, jireenyi ati amma jiraachaa jirtu kun sagalee Waaqayyootiin yoo madaalame maal fakkaata kan jedhu Waaqayyoon jalqaba kallaa keessa keenya. Namoonni baay'een keessa keenya keessatti jibba qabannee yaa Waaqayyo gooftaa maaloo kadhannaa kurna dhaga'e akkamittiin si dhagaa? Yaa Waaqayyo gooftaa deebiin akkamittiin si deebisa dubbateera. Wangeela Maatiyos boqonnaa 5 irratti obboleessa kee wajjiniin osoo hin araaramin nama wajjin osoo hin araaramin mana qulqullummaa dhuftee aarsaa Waaqayyoodhaaf dhiyeessuudhaaf yoo dhufte garuu obboleessa kee wajjin yoo hin araaramne aarsaa kee kennaa kee sana lafa godhadhuuti deebi'iiti obboleessa kee wajjin araaramiin jedhe.
obboleettii kee wajjiniin araaranii jedhe. Maatii kee wajjiniin araaranii. Saniroo laphee qulqulluudhaan jaalala guddaadhaan akka Abeel aarsaa kee dhiyeessi. Yeroo sana Waaqayyoon siif simataa. Kana ta'uu waan ga'u hin ta'u. Amma boruu jalqabne Oviini jalqabna miti yoo amantaadhaan ta'e bu'aan qaba. Yoo amantaadhaan hin taane garuu bu'aan qaba. Bu'aan qaba. Amma sa'aatii 9 miti hanga 12 illee tura. Buddeenaa fi shiroo qofa miti akaawwi illee nyaataa guyyaa 16. Yoo amantaadhaan hin taane bu'aan qaba. Yoo jaalalaan hin taane bu'aan qaba. Keenya qulqulluu yoo hin taane bu'aan qaba. Laphee keenya keessatti cubbee qabannee, laphee keenya keessatti gantummaa qabannee, keessa keenya keessatti shakkummaa qabannee, fuuldura Waaqayyoo dhaabbannee Waaqayyo goyyomsuu hin dandeenyu. Waaqayyoon kan laalu jalqaba keessa keenya ilaala. Sammuu keenya ilaala. Yaada keenya ilaala. Sana booda kennaa keenya ilaala. Kanaaf kennaan keenya fudhatamaa akka argatu, aarsaan keenya fudhatamaa akka argatu, kadhannaan keenya fudhatamaa akka argatu, akka Qaayeel osoo hin ta'in akka Abeelitti amantaadhaan Waaqayyotti hirkachuu qabna. Qulqulluun Phaawulos qaluma dubbate. Abeel kadhannaan isaa fudhatama kan argate, aarsaan isaa fudhatama kan argate, waan Waaqayyotti hirkateef amantaan isaas guddaa waan ta'eef aarsaa sanas jaalalaan amantaadhaan waan dhiyeessee fudhatama argateera. Abeel qofa miti. Kan akka Nuh, kan akka Abrahaam, kan akka Musee, kan akka Malkiiseedeq, kan akka Daawit, abbootii tokkummaa keessa kan turan hundi isaanii addunyaa kana kan hin amantaadhaan. Maaliif mo'anii? Saba Waaqayyoo goyyoomiidhaan. Namni kamiyyuu hidhata barbaade hidhachuu danda'a. Addunyaa mo'uu hin danda'u. Namni kamiyyuu beekumsa addunyaa hunda walitti qabee beekuu danda'a. Addunyaa mo'uu hin danda'u. Seexana injifachuu hin danda'u. Injifachuudhaaf kan nu barbaachisu amantaadha. Amantaa kanaan jiraachuu qabna. Kanaaf qulqulluun Phaawulos abbootii keenya irraa baradhaa. Isaan dhaggeeffadhaa. Isaan hubadhaa. Daandii isaanii ilaalaa. Jireenya isaanii ilaalaa. Isaan yaadadhaa. Sana booda jireenya isaanii ilaaltanii, hojii isaanii ilaaltanii, dubbii isaanii dubbisanii, waa'ee isaanii erga beektanii booda isaan akkamitti addunyaa kana mo'an kan jedhu isin erga beektanii booda isinis amantaadhaan addunyaa mo'uu dandeessu jedhe. Kanaaf mata dureen barumsa keenyaa maal inni? Addunyaa kan mo'u maal keenya inni jedhe? Addunyaa kana mo'u maal keenya? Amantaa keenya. Addunyaa kana mo'u amantaa keenya erga jennee, amantaa jechuun wanta hin jirre sana akka jiruutti fudhachuudhaan, wanta hin argine sana akka arginetti fudhachuudhaan, wanta hin ilaalle sana akka ilaalletti amanuudha jennee erga hiikaa kana ilaallee itti aansee maal ilaallaa? Amantaa keenyaan maal argannaa kan jedhudha. Dhaggeeffachaa jirtu amantaa keenyaan maal arganna? Amma hin amanna miti, hin soofna, hin beelofna guyyaa guutuu garuu maal arganna? Hin kadhanna halkan garuu maal arganna? Waaqayyootti ni amanna garuu maal arganna? Inni jalqabaa amantaa keenyaan mootummaa Waaqayyoo arganna. Mootummaa eenyu arganna? Naa deebisaa, mootummaa eenyu? Mootummaa Waaqayyoo. Wanti isin beekuu qabdan kaayyoon keenya inni jalqabaa, galmi keenya inni dhumaa mootummaa Waaqayyoodhaanidha. Kana hojiin keenya namni kan uumamu Waaqayyo galateeffachuudhaaf, Waaqayyo wajjin jiraachuudhaaf. Ergamoonni raajii Isaayyaas boqonnaa 6 lakkoofsa 1 barreeffame. Ergamoonni illee samii irratti fuuldura Waaqayyoo dhaabbatanii qulqulluu jedhanii akkuma Waaqayyoo galateeffatan nutillee achitti ergamoota wajjin galata ergamootaa barannee Waaqayyo galateeffachuudhaaf
uumamne kaayyoon keenya inni jalqabaa mootummaa Waaqayyoo dhaaluudha. Kanaaf gooftaan keenya keenya Yesuus Kiristoos wangeela qulqulluu Maatiyos boqonnaa 6 irratti maal jedhe? Jalqaba mootummaa Waaqayyoo fi qulqullummaa yookaan tolummaa barbaadaa. Inni kaan isiniif dabalamaa jedhe. Inni kaan maal ta'a? Baay'ee nama dinqisiisa. Qarshiidhaaf isiniif dabalama. Uffata isiniif dabalama. Waan nyaataniif isiniif dabalama. Isa addunyaarra jiru isiniif dabalama. Garuu tokkoffaa miti. Tokkoffaa miti. Inni jalqabaa kaayyoon keenya inni tokkoffaa mootummaa Waaqayyoo dhaaluudha. Kanaaf mootummaa sana dhaaluudhaaf jireenya bara baraa argachuudhaaf Waaqayyo wajjin mootummaa Waaqayyoo keessatti jiraachuudhaaf kan nu barbaachisu maalidha yoo jenne amantaadha saba Waaqayyoo. Wangeela qulqulluu Yohaannis boqonnaa 3 irratti qulqullichi Yohaannis yeroo dubbatu maal jedhe? Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo akka ta'e namni amane jireenya bara baraa argataa jedhe. Jireenya maalii argataa? Jireenya bara baraa argataa. Kanaaf jireenya bara baraa argachuudhaaf Waaqayyotti amanuun barbaachisaadha. Amantaa keenyaan maal arganna? Mootummaa Waaqayyoo arganna. Jireenya bara baraa arganna. Jireenya gaarii arganna. Ibidda bara baraa keessaa bilisa baana. Gadadoo keessaa, rakkoo keessaa, dukkana keessaa, garbummaa keessaa, harka seexanaa keessaa bilisa ba'uudhaaf kan nu barbaachisu amantaadha. Amantaadha. Kanaaf amantaa keenyaan cimuu qabna. Kadhannaadhaan cimuu qabna. Jireenya hafuura waatiin cimuu qabna. Dubbii sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuudhaan cimuu qabna. Sagalee Waaqayyoo dubbisuudhaaf cimuu qabna. Sagalee Waaqayyoo dhaggeeffachuudhaaf cimuu qabna. Kana ta'uu waannaan mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin dandeenyu saba Waaqayyoo. Hin dandeenyu. Inni jalqabaa isa kana. Lammaffaan amantaa keenyaan maal argannaa? Amantaa keenyaan isa lammaffaa irratti kan argannu injifannoodha. Maal argannan isin jedhe? Injifannoo. Akkuma jalqaba dubbate namni kamiyyuu amma injifachuu barbaada. Garuu uleedhaan ni ta'u. Namni kamiyyuu amma injifachuu danda'a. Amma seetan injifachuudhaaf uleen barbaachisaadha. Seetan injifachuudhaaf qawween barbaachisaadha. Seetan injifachuudhaaf wal'aansoon barbaachisaadha. Hin barbaachisu. Seetan injifachuudhaaf kan barbaachisu waan tokko innis amantaadha. Waaqayyotti amanuudha. Seetan immoo karaa adda addaatiin amantaa kana keessaa nu baasuudhaaf halkanii fi guyyaa ni qabsaa. Halkanii fi guyyaa harka Waaqayyoo keessaa nu baasuudhaaf aangoo mootummaa Sillaasee keessaa nu baasuudhaaf foonii dhiiga Yesuus Kiristoos keessaa adda nu baasuudhaaf gara addunyaatti nu galchuudhaaf nu gochuudhaaf garboota isaa nu taasisuudhaaf seexanni halkanii fi guyyaa ni qabsaa. Garuu gaaffii seexanaa injifachuudhaaf hojii seexanaa injifachuudhaaf ilaalcha seexanaa injifachuudhaaf kan nu barbaachisu amantaadha. Namoonni baay'een isaanii hin galle. Waa'ee amantaa yeroo dubbannaman gowwummaatti fakkaata. Waa'ee gaabbii ganaa fooniif dhiiga Yesuus Kiristoos fudhadhaa yeroo jedhaman maaliif nu jalqabaniiru? Inuma jalqabne isin jalqabanii nu jedhaa nuti isin jalqabne. Maaliif kan dubbannu nuti waan foon keessaniif ittiin fayyadamtanii miti. Nuti kan dubbannu kaayyoon keessan inni jalqabaa mootummaa Waaqayyoo dhaaluudha. Mootummaa sana dhaaluudhaaf immoo seexan injifachuu qabdu. Injifannoo kan argattan immoo amantaadhaan kan jedhu. Kanaaf seexan injifachuudhaaf, qormaata biyya lafaa injifachuudhaaf, addunyaa kana injifachuudhaaf kan nu barbaachisu amantaadha. Tolee, abbaan keenya nu gidduutti argamaniiru. Meelul jedhaati Waaqayyo galateeffadha. Eebbi abbaa keenyaa, kadhannaan abbaa keenyaa hundi keenya wajjin haa ta'u. Kanaaf
qabxiilee lamaan kana kaasneerra amantaa keenyaa maal arganna? Amantaa keenyaan mootummaa Waaqayyoo arganna. Amantaa keenyaan maal arganna? Amantaa keenyaan injifannoo arganna. Amantaa keenyaan maal arganna? Amantaa keenyaan jireenya gaarii arganna. Jireenya maalii arganna? Jireenya gaarii, jireenya dansa ta'e, jireenya garbummaa keessaa bilisa ta'e, jireenya tokkummaa keessaa bilisa ta'e, jireenya galfummaa keessaa bilisa ta'e, jireenya addunyaa keessaa bilisa ta'e. Kanaaf saba Waaqayyoo qulqulluun Yohaannis akkuma dubbate addunyaa kana kan injifatu amantaa keenya, addunyaa kana kan mo'u amantaa keenya, seexana kan mo'u amantaa keenya, diina kan mo'u amantaa keenya. Kanaaf isaan amma addunyaa kana keessa jiran hundi isaanii injifannoo dhumarratti badhaasa argachuudhaaf nurraa kan eegame amantaan. Maaltu nurraa eegama? Amantaan. Amantaan qofti immoo hin ta'u. Dhaggeeffachaa jirtu amantaan barbaachisaadha garuu qophaasatti. Amantaa keenya maaliin mul'isuu qaban? Hojii gaariidhaan. Kan rakkatan gargaaruudhaan, kan beela'an beela baasuudhaan, kan dheebotan obaasuudhaan, kan hidhaman gaafachuudhaan, amantaa keenya hojiidhaan mul'isuu qabna. Maaliif qulqulluun Yaaqoob akkuma dubbate ati Waaqayyotti ni amantaa eeyyee seexannis akkuma keenya amana. Waaqayyo jiraachuusaa ni amana. Amanuu qabuuti ni sodaata, ni murtufama. Garuu garaagarummaan kee fi garaagarummaan seexanaa ati amantaa kee hojiidhaan mul'istaa, inni immoo hojii gaarii hin qabu. Hojii maalii qabu? Kanaaf amantaadhaan addunyaa mo'uu ni dandeenya. Amantaadhaan mootummaa Waaqayyoo dhaaluu ni dandeenya. Amantaadhaan qormaata seexanaa, qormaata addunyaa, qormaata foonii hunda injifachuu ni dandeenya. Amantaadhaan Waaqayyo wajjin mootummaa isaa keessatti jiraachuu ni dandeenya. Yoo kana goone jireenya gaarii arganna. Lafa argannee የተማርነው ባጭሩ አሁን ያወራሁት ያልሰማችሁ ሰዎች ካላችሁ ምንድን ነው ያልኩት? ዓለምን የሚያሸንፈው እምነታችን ነው። ዓለምን የሚያሸንፈው እምነታችን ነው። አንደኛ ዮሐንስ ምዕራፍ 5 ቁጥር 3 አንስቼ የተማማርነው እዚህ ውስጥ ያነሳነው እምነት ማለት ተስፋ የምናደርገውን ነገር የሚያስረግጥ የማናየውንም ነገር እንዳየነው አድርገን እንድንቀበል የሚያደርገን ነው። ዓለሞች በእግዚአብሔር ቃል እንደተፈጠሩ ይህ የሚታየው ነገር ከሚታየው እንዳልሆነ በእምነት እናስተውላለን ብሎ ቅዱስ ጳውሎስ እንደተናገረ ያንን አንስተን በእምነት የእግዚአብሔር መንግስት ወራሽ እንሆናለን። በእምነት ሰይጣንን ድል ማድረግ እንችላለን። በእምነት መልካም መንፈሳዊ ሕይወት መኖር እንችላለን የሚለውን ነው አንስተን የተማርነው። ገለምሊ ፉልፍኒ waaqayዮ ፊያተው ነጋንቱራ kan barsiise akka barannu yokkee keenya kan nuuf qopheesse abbaan keenya arjaan keenya waaqayyo maqaan isaa bara baraan kan galatamu haa ta'u. Mee ililliidhaan galateeffadhaa fakkiin barsiise kan nu barsiise sana gorfate sagalee isaatiin mana isaa keessatti sassaabee irra deebi'uudhaan ammallee galateeffadhaa. Barsiisaa keenyaaf sagalee garaagaraa isin darbine sekulkulun dagan sekulkulun ittiin jiraatan sana dhageessisuu jenna. Bara gaarii bara dheeraa umrii dheeraa isaaniif laatu Waaqayyoon irra deebiidhaan ammallee galateeffadhaa Waaqayyoo keessa addunyaa kan mo'atu amantaa keessanii ni jedhamutti keessanii addunyaa kan mo'atu maal keessanii ዓለምን የሚያሸንፍ ብላችሁ ነው እምነታችሁ ነው። አዱኛ ከመከሟቱ አማከሟቱ ሰሙልን ለከተልሞለስ አዱኛ ነከልጅ ኢላሉ አመኑ ራጀቻችሁና ኢላሉ ዲቾላ ዓለም ማለት ማመን ነው። መንፈሳውያን ግን ማመን ማየት ነው። ያናፍሮ ወቄትን ግደዳን አመኑ ኢላሉዳ ማሞ አፍሮ ወቄትን ተገድሩና namoota amanuudha, namoota ifatti walirraa keessannoodha,
kanaaf amantii keenya cimsinee mana amantaa keessatti akka jiraannu Waaqayyo hunduma keenyaaf eeyyamaa ta'u. Egaa sagantaa kana duukaa jirtan yookaan ammoo tamsaasni kun kallattiimaan Kaatedraala Qulqullittii Maariyaam Adamarraa isiniif tamsaasaa jira, isiniif darbaa jira. Isa kana qofaa miti iddoolee adda addaa mana amantii adda addaatti yeroo ammaa kana keessatti sagaleen Waaqayyoo sagalee dhugaadhaan yookaan ammoo sagalee kallattii kanaan darbaa jira. Hundumti keessan iyyuu tasgabbiidhaan sagalee Waaqayyoo akka dhaggeeffattan akkasumas ammoo dhugummaa yookaan ammoo amantii keessan cimsitanii tasgabbooftanii mana amantii keessanitti akka jiraatanii ergaan keenya kanumaa sumarratti ta'urraa yeroo qabnu hundaa nuuf eebbisee tasgabbiidhaan sagalee isaa akka dhaggeeffannu yeroo eebbaa iddoo eebbaatti kan sassaabe Waaqayyoo maqaan isaa barbaadaan kan galatoomne ta'u yeroo deebiidhaan ammallee ililiidhaan galateeffadhaa. Imara Gabar በዚህ በሰማርያም ካቴድራል የተላለፈ በውጭ ሀገር ያላችሁ በሀገር ውስጥ ያላችሁ የመንፈሳዊ መርሃ ግብር የወንጌል አገልግሎት የሚከናወንበት እግዚአብሔር ሕዝቡን ወደ ወንጌል የሚጠራበት በተለይም ደግሞ አሁን ብዙ ጥያቄዎች ቢኖርባት ቤተክርስቲያን አንዱ ይሄ በቋንቋ በኩል የትኛው ወደ ኃጢአቱ ወደ በደሉ ወደ መለያየት እንዳይሄድ ይልቁንም ይሄ ትልቅ ስራ እየተሰራበት ያለው አገልግሎት ነውና ለዚህ ያበቃን እግዚአብሔር ስሙ የተመሰገነ ይሁን። እልል ብላችሁ አመስግኑ። ሰከናገጋ ውጪ ጉዳይ ከልጀተን አባን ኬኛ ጃለተቦን ከበጀሞን ካቴድራል አስተዳዳሪ ካቴድራል ኬኛው ከነ ቡርጫት ካቴድራል ኬኛ ባን ኬኛ ግዱ ኬኛ ታርገመን አላታ ብርሃናት ቆሞስ አባ ማርቆስ ለሌላን ሲመጣ የሮቶኮ ባከሊ ወርቀዩ ጉዳጆቹና በወንጌላ አባ ጃለተቦ ግዱ ኬኛ ታርገመን ነው ቢሳኒ ሮመተሚ ሰገንታ ከነራደን ባኒ ሰደነ ሰገንታ ወንጌላ ራደን ባይና ሀኑ መካናት ፉፋ akkasumas barattoonni dilbataa fi akkasumas barattoonni duukaa gootaa sagantaa addaa kana tokkummaadhaan kaatedraala keenyatti tajaajilaa jiranii isinillee tajaajila kana duubatti akka nafni gara fuutti deemnee sagalee isaa akka dhaggeeffannu yeroo keenya hundaa Waaqayyo akka nu eebbisu ammallee irra deebiidhaan Waaqayyo keessan galateeffadhaa. Qiyaanuudhaan ammallee gara saalootti deemnaa jaallannu sa'aaffataan keenya Jika bulti gitu kita targaman ni kalau teman gara farut tidakna pakai yang cuma makhluk kinya wajib nak tahu. Jadi ini keputusan ini kami lagi sekali. Kami pada saat nanti wakil mana ni. Sabaran kabaran jalur saat ini berarti kebiasaan. Indonesia, ada kejuaraan cara bicara kejuaraan masina, bagi orang lagi di mana ada.
Fakkeenyaan faarfataa Caafikaa Bultii bara tajaajila isaan ofaaf eebbisuu eegalaan galateeffadhaaf namni keessaniyyuu baay'ee gaamnaa asmaa'ee mul'atan ያሰማልን የአገልግሎት ዘመኑን ይባርክልን እልል ብላችሁ አመስግኑ። እመልን ደረ ደቢና ሰገጣን ኩን ተምሳ ከደሩ የማጁልቲ ማረን ነፋቲ ቲቪ ሰገሌ ዱባ የሩመ ከበዩ ታናን ተደንዱባ ካና ተምሳ ሳጅራ በሊ ዱዋን ስንት ይከተው ቁጥሬዩ ሰገጣን አዳ ሰገጣን መቆባይ ቁጥሬዩ ሰገጣን ወንጌላ ሳተቆፋፍ ታለም መፋቱ ባይ ቁጥሬዩ ገሩ የተደፍተኒ ወንጌል ተቆፋ ሀቢብ ታለም መፋቲ ከበረኔ ከናፎ በቲፋን ተቆራምነ ገረቦ ትሊካላ አጥለ ቢጀር ከገጣን ኮን ትሊዋን አዲስ ፈማጀሩ ጀጆራ ሁሉ አገለቱ ማለቹ በርባዲቲ ሰገንታቻን ቶርበይቻን ጀጆራ ይሮዳን ሳትነት
تمام مستني سجن الجاركم تاني جاتو كفاف لمفا لكننا سجل واقع واقع بدنو إركاتي نعمل لكن برسنا ليراو تدو نجا تدسانا سبايا ميجبر بس رواتم ماتام ليجو مراجع بنالك سجن تاجاوان كملو ودم كيسني سجن تاجر الجاركم تاني سجل واقع كنا كيف فتنا كيف بيفكر asmani sini bersina kalatiman jawab jalan sabo ek bagi erga bagi nyat dimna wagi minta wagi natural